Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam addunyaa guutuuf ergame. Qur'aanni maaliif afaan Arabaatiin buufame? Hariiroon afaan Arabaatii fi Islaamummaa wali qaban hoo hariiroo akkamii gaafiin jettu warroota Musliman tahin irraa yeroo baay'ee ni dhihaatti. Inshaa Allah viidiyoo kana keessatti deebisaa quubsaa ni argattan. Salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyii tokko gara ummata tokkoo hoggaaniifi ergu mu'jizaadhaa wajji erga. Sababaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mu'jizaadhaa wajji erguufis akka ummanni nabiyyiin itti ergame san nabiyyiin nu dhufe kun dhugumaan Rabbi biraahii je'ee shakkii takkaan maletti itti amanee fudhatuufi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyoota hundaafuu mu'jizaa if dandeessuu taasisa. Nabiyyoonni hundinuu mu'jizaa if dandeessuu adda addaa qaban. Garuu ta Nabi Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam keessaa adda. Nabiyyoonni Nabi Muhammadiin dura ergaman mu'jizaan isaan qabatanii ittiin ergaman ummata yeroo saniif itti ergaman qofaatu ijaan arka. Nabi Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam mu'jizaa akka nabiyyoota isa duraa hedduudha qaba. Garuu addatti mu'jizaan Nabi Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam ta Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Muhammadiif khanne Qur'aana. Qur'aanni mu'jizaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Muhammadiif khanne keessaa isa guddaadha. Mu'jizaa barri dhufaa dabraan hin shaarre. Mu'jizaa yeroo hunda akka haariyatti dhaloonni dhufaa dabraan arku Qur'aana. Duuba gaa Qur'aanni afaan Arabaatiin buufame. Qur'aanni afaan Arabaatiin buufamuu isaatirratti ragaan Qur'aana keessaa ni jiraahii yoo ka jettu taate bakka takka qofa osoo hin tahin bakka hedduudha jira. Innaa anzalnaahu Qur'aanan Arabiyyan, Innaa ja'alnaahu Qur'aanan Arabiyyan, wa kazaalika anzalnaahu hukman Arabiyyan, wa haazaa lisaanun Arabiyyun mubiin, wa kazaalika anzalnaahu Qur'aanan Arabiyyaa, Qur'aanan Arabiyyan ghayra zii ciwajin, kitaabun fussilat aayaatuhu Qur'aanan Arabiyyaa, wa haazaa kitaabun musaddiqun lisaanan Arabiyyaa. Bakka takka qofa osoo hin tahin bakka hedduudha baasu dandeenya. Mee inshaa Allah hanga Rabbi nuuf laafise waliin laalla. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa suuraa 12ffaa suuraa Yuusuf aayata 2ffaa irratti Innaa anzalnaahu Qur'aanan Arabiyyan la'allakum ta'qiluun je'e. Nuti Qur'aana kana afaan Arabaatiin buufne. La'allakum ta'qiluun akka isin Qur'aana kana beeytanii waan Qur'aanni kun je'u addaan baafattanii sirritti addaan baafattanii amantaniif jecha Qur'aana kana afaan Arabaatiin buufne je'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Sababaan Qur'aanni afaan Arabaatiin buufameefis akka qaceellotti namaaf galuufii jecha. Mee ammaas aayatuma kana fakkaatu tokko haa itti dabalannu. Suuraa 39ffaa Suuraa Zumar aayata 28ffaa irratti Qur'aanan Arabiyyan ghayra zii ciwajin la'allahum yattaquun ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Qur'aana afaan Arabaa kan nama hundaa galuun buufne, ka dubbiin isaa namatti wal hin fakkaanne, ka dubbiin isaa ammaas ifumaa deebitee wal hin diiyne. Akka waan Qur'aanni dubbatu sirritti addaan baafatanii beekhanii Rabbii isaanii sodaataniif jecha Qur'aana afaan Arabaatiin buufne ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Aayatoota amma waliin laalle kana malees Qur'aanni afaan Arabaatiin buufamuu isaa ka ibsu aayatoota hedduu tokko laaluu dandeenya. Gama biraatiin ammoo suuraa 17ffaa suuraa Israa aayata 105 irratti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akkana ja'a, Wabilhaqqi anzalnaahu wabilhaqqi nazal wamaa arsalnaaka illaa mubashiran wa naziiraa ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Qur'aana Nabi Muhammad irratti buufne haqumaan buufne sallallahu alayhi wa sallam. Wabilhaqqi nazal ammallee Qur'aanni haqa isa keessa jiru wajjin bu'e. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa buusetti ka wanni takkalleen irraa hin jijjiiramin jechaadha. Wamaa arsalnaaka illaa mubashiran wa naziiraa. Yaa ergamaa kiyya Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam warra amane jannataan gammachiisee warra kafare azaabaan diinniiniif si ergine malee waan biraatiif sin ergine ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Guutumaa guututti Qur'aanni buufamiinsa isaa keessatti wanni takkalleen akka itti hin makamin, akkasuma wanni takkalleen akka irraa hin ir'atin, wanni takkalleen akka irraa hin jijjiiramin, ka barbaadan keessaa ir'isanii ka barbaadan itti dabalanii osoo hin taane qulqullinaan buufamee akka buufametti jiraachuu isaa aayanni kun ragaadha. Akkuma nabiyyoota hundaaf mu'jizaa akka ummanni nabiyyiin itti ergame sun itti amanuuf mu'jizaa kannutti Nabi Muhammadiifillee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana kanne. Huwa allazii yunazzilu alaa abdihi aayaatin bayyinaatin liyukhrijakum mina adh-dhulumaati ila an-nuur. Nabi Saalih ummata Samuud qofatti ergame. Nabi Huud ummata Aad qofatti ergame. Nabi Shu'aybi ummata Madyan qofatti ergame. Nabi Muusaan Fir'awnaa fi ummata Fir'awnaa qofatti ergame. Nabi Iisaan Banii Israa'iil qofatti ergame. Ammoo Nabi Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam gosa takkaaf yookaa saba tokkoof yookaa warra afaan tokko dubbatuuf qofa osoo hin taane addunyaa guutuudhaaf ergame. Tabaaraka allazii nazzala al-furqaana alaa abdihi liyakuuna lil-caalamiina naziiraa. Gosa takka yookaa ganda tokko yookaa biyya takka yookaa ummata tokko qofa osoo hin taane jinnii fi ilma namaa hundaaf dinniinaa fi gammachiisaa Rabbi isa taasise. Wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lil-caalamiin. Ergamaan rahmataa Nabi Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam addunyaa guutuudhaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ergamaa isa taasise. Islaamummaan amantii dhugaati. Amantii haqaati. Amantii iftoominaati. Saffisaan babal'achuun amantaa Islaamaa ka akkaan guddachaa dhufeefis sababaa kanaafi. Islaamummaan roga cufaanuu guutuudha. Ni harkifti malee hin harkifamtu. Namni Rabbi Islaamummaa siin fedhe, Rabbii keetiif galata galchi. Alhamdulillaahi alaa ni'matil Islaam. Inshaa Allah hanga viidiyoo bifa kanaatiin walitti deebinutti nagayaan naaf turaa. Salaamu alaikum.